بسم الله، الحمد لله رب العالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Obboleeyyan keenya Islaamaa hundumti keessanuu kan fuula lafaa irratti argamtan, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo tanaan nu gahe, baga asiin nu gahe waliin jenna. As gahuu waan xiqqaa miti, waan guddaadha. Warra kana caalallee tabba fuuldura keenya jiru kana bahu Rabbi nu haa taasisu. Akkana jennaatiin seenaa teenya eegalla. Seenaan nuti har'aan tana eegaluu barbaanneetiin hin filanne seenaa a'immatul arba'a. Imaamman dureelee afraniiti. Dureelee afran akkaataa bifa taariika isaaniitiin nabirraa sallallahu alayhi wasallam fahmii taabi'aa fi sahaabarraa akka hubatan sanitti ummata islaamaatiif manhaja yookaahuu karkulama, seera tokko, seera ittiin bulmaata hawaasa islaamaa lafa nuu kaaya. Isaan irraa eegalla. Guddaan isaanii eenyu? Abul Anbiyaa'i. Abul A'immatul Arba'a. Guddaan, caalaan, kabajamaan, gaarri lafa tanaa Abu Haniifa. Imaamul A'zam. Imaamul A'zam jedhanii. Isa. Abbaa taariikaati. Abbaa aqiidaati. Abbaa fiqhii. Abbaa tafsiiraati. Abbaa lugaadhaati. Abbaa. وما إلى ذلك ofi. Kan dhaloonni isaa hijiraa bara 80rra dhalatan. Hijiraa bara 80rratti dhalatanii bar 150tti addunyaa tanarraa godaanan. Imaamul A'zam yookaan Abu Haniifaan. A'immaan dureeleen islaamni qabu gurguddaan afuri. Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala alayhi. Imaamu Abu Haniifaan bara 180rratti dhalatan, bara 150rratti gara fuula akhiraa deeman. Imaamu Maalik bara dhibba hijiraa bara saddeet bara 94rra dhalatanii, Imaamu Shaafi'iin bara 150rra dhalatan. Imaamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala alayhi bara 164 dhalatan. Garaagarummaan isaan jidduu jirtu gaappiin gaappiilee tana keessa jiran isaan hundinuu. Jaarraa qarnii takka keessa waliin warra jiraatan irraa jechuudha. Qarnii takka keessa waliin turan. Amata Imaamu Abu Haniifaan du'e Imaamu Shaafi'iin dhalate. Amata san inumaa guyyaa sanillee jedhan. Ji'a sanillee, guyyaa sanillee jedhan. Kanaaf nuti gizeenii fi waan kana gadi buuneetiniin taariika kana keessa seennee barannu, taariika kana laallu, hariiroo, relation, contactii a'immaa afran jidduudhaa baasuun dirqama keenya jechuudha. A'immaa afran hariiroon isaan waliin qaban. Imaamu Ahmad Imaamu Shaafi'ii waliin, Shaafi'iin Maalik waliin, Maalik Abu Haniifaa waliin hagam takka wal jaalatan, hagam takka wal kabajan, anaa fi atirra kabajaa san keessaa tamirra jirra. شوف، Imaamu Shaafi'ii رحمه الله تعالى barataa Imaamu Maalik. Imaamu Maalik, Imaamu Ahmad immoo barataa Imaamu Shaafi'iiti. Imaamu Shaafi'ii رحمه الله تعالى barnoota isaa guututti namni isaan dabarsanii fi abbaa manhajaa ta'eetiin as ba'e Imaamu Ahmad ibn Hanbal رحمه الله تعالى عليه. Wal jaalatan, wal kabajan. Gaaf takka kistaa Imaamu Shaafi'ii رحمه الله تعالى mana Imaamu Ahmad dhaqe, mana Imaamu Ahmad ibn Hanbal dhaqee mana isaa keessatti ziyaaraa taasiseef. Waggaa tana Imaamu Ahmad gaafa inni keessummaadhaa mana isaa dhufu taariika duratti ni jabeessan ture. Nulleen gaafa ijoollummaa teenya abbootiin keenya durdurii jedhanii galgala waa nutti himan. Zabana kana haftee dhabamte immoo. Maaltu dhabamsiise? Yahudatu dhabamsiise. Diin irratti yookaan beekumsa irratti, barnoota irratti wanni jedhamu beekumsa laamsheessuudhaaf wanni kun dalagame. Beekaa. ይሄም ግዴታ ማወቅ አለበት። Maal taariikni baduun, seenaa dubbatuu baduun akka namni ol ba'ee seenaan daranii nama gooti. Imaamu Ahmad ibn Hanbal رحمه الله تعالى عليه ilmaan isaa, intala isaatitti yeroo hedduu seenaa Imaamu Shaafi'ii dubbata. Imaamu Shaafi'iin nama akkanaati, Imaamu Shaafi'iin nama akkanaati, Imaamu Shaafi'iin nama akkanaati jee sadarkaa Imaamu Shaafi'iidhaa dubbata ture, haasawa ture. Yeroo tana gaafa kaan yeroon naannoytee Imaamu Shaafi'iin rahimahullahu ta'ala mana Imaamu Ahmad dhufe. Gaafa inni mana Imaamu Ahmad dhufee Imaamu Ahmad kana ziyaaru, Imaamu Ahmad nyaata dhiyeesseef Imaamu Shaafi'iidhaaf. Nyaata dhiyeessanii fi Shaafi'iin nyaatee dhugee gachiise. Seenaa keessatti akka abbaan itti himetti ijoolleen duraan Shaafiin nama salaataan dhaabbataa bulu, nama halkan salaataan bulu, quraana qara'u, nama ibaadaan dalagu, nama jabaa, nama jaba jeeta abbaan itti faarsa. Ijoolleen waan sila abbaan isaanii jiru tana laaluu barbaadde. Hoggatan amma gaa nyaata nyaannaan ni rafe. Intalti Imaamu Ahmad laaltee isaa nyaata nyaatee rafu garte. Gachiisu agartee ganama gizee inni dhufus kaatee bishaan dhiyeessitee fi dhufte. Bishaanuma malee ol ka'eetuma salaata isaa salaate. Abbatti dheeyte amma. Yaa abbaa jetteen, namni ati faarsitu, namni ati kabajju, namni ati jaalattu kun eda galgala halkan hoggu takka illee ol hin kaane, dhaggeeffataatiin bulee laalatiin bulee jetteen. Halkan hoggu takka illee ol hin kaane jetteen. Subii immoo rafaa buleetuma ol ka'eetuma akkasumatti odoon udatiin salaatee jetteen. Nama kanaa namni ati taariika nutti himtu, nama kanaan nama jabaadha jetteen. Hoggatana Imaamu Ahmad yaaddoon itti qabde gaa. Si kamitti wanni kun Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi irraa argamaa jee yaaddawe. Yeroo tana ka'ee qaceelee dhufeetiin hin akka keenyaa zannii baduun hin jiru. Dhiisi nurraa ni dadhabeen sa'a maal jennee uzrii olii kaa'uun hin jiru. Face to face wal gaafatan zannii jechuudha. Dhufee gaafatee, yaa imaam jeen, yaa sheekh kiyya, yaa sheekh almashaayikh, wayin sirraa barbaada har'aan tana. Eda akkami bultan ennaan, waa nyaattanii ennaan, ee nyaadhe jeen. Hay, duuba yeroo nyaattu nyaata qorii irratti illee humaan hambifne jedhan. Nyaata qorii irraa nyaatee fixe Imaamu Shaafiin. Nyaata akka isaan fidaniif guutuma fixe. Nyaata sanillee dippin godhee nyaatee fixe. Gachiistee immoo rafaa bulte isaa kaateen salaanne, maaltu sirraa argamee jennaani. Yeroo tana duuba Imaamu Shaafiin maal jeen? Yaa Imaamu Ahmad jeen. Tullaaba isaati gaa, tilmiida isaati beekadhu. Imaamul Aazamiin kun imaamni gana alamatti as bahu taa'u. Maal jeen? Yaa imaama kiyya, yaa barataa kiyya, ani nyaata bakka biraa hundaniin shakkaa jeen. Tarii nyaata kana keessa nyaata haraamtu jira jeetiin shakkaa jeen, hin amanuu jeen. Mana kan kee immoo nin amanaa, nyaata mana kan keetii dippin godheetiin tanaaf hin nyaadhee quufee jeen. Hayyee, baga nyaatte, maashaallah, baga amanteelleedha. Salaata homaan salaatiin halkanii jennaan. Wallaahi eda halkan erga gachiise masalaa 70. Eda adda guureetiin masaaluma saniin adda guuraa bulee, ibaadatti zikri tanuman bulee, waa takka hirriiba sin rafne, sadiitu salaati ka'ee salaatu na dhoowwee jee. Dubbii tana fakkaattu. Imaamu Shaafi'iin barataa Imaamu Maalik wal dhabbee ulamaa'otaati jee, ikhtilaafa ulamaa'iti jee, waan namni kaasee gadi hin yaadu. Darreen waa hin baranne, namni beekumsa islaamaallee keessichi deemteetiin hin taariika seenaan beeyne, hariiroo imaamman waliin qaban, Imaamu Ahmad, warra Imaamu Ahmad ammaan tana kaafira jee arrabsuu jira. Warra Imaamu Shaafiin ammas akkuma sani jallataadha jeetiniin, Imaamu Shaafii warra Ashaa'iraati, warra Suufiyyaati faa warra jeetiniin Imaamu Shaafii arrabsuutu jira. Warra ammas Imaamu Maalik, Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmadummaan kun warra Wahaabiyyaati faa. Yaa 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 jamaa, taariika baradha. Wanni isinirraa hafe taariika hin beeytan. Tanaa taariika wallaalutu nama arrabsuudhaan isin gee. Ati Wahaabiyyaan kan dhufte Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmadii fi Muhammad ibn Abdullah walitti dhiyaatan. Taariikni isaaniitu garagara. Taariikni isaa Imaamu Ahmad kan dhufe hijiraa dhaloota hijirarraa bara 164 dhalateen isiniin jee. Muhammad ibn Abdul Wahhaab 1000 fi hijiraa bara 1000 booda, 1000 booda, qarnii 10 booda jechuudha isa booda. Shuuf, har'a jaarraa 14ffaa jirraami. Inni jaarraa 12ffaa keessa. Wanni isin beekuu qabdan bara hijiraa qarnii 12ffaatii jechuudha. Qarnii 12ffaa keessa. Jaarraa 12ffaa keessa kan inni dhufe. Kun immoo jaarraa tokko, jaarraa lammaffaa, jaarraa sadaffaa keessa jechuudha. Kun jaarraa sadaffaa, kun jaarraa 13ffaa. Garaagarummaa waggaa kumaatama olii kan jiru kana isin walitti fiddaniitiin kana kana jala ooftan. Suufiyyaayyoo kan argamte yoomi? Suufiyyaan illeen kan argamte ka isin Imaamu Shaafi'ii hijiraa bara 150 irra dhalate, isin suufii jettanii gadi ashaa'ira jettanii asiin isaa si abaartan, isaa si arrabsitan, dhaloonni isaa gaafasi. Taariika baradha. Seenaa baratuun, taariika baratuun, history is the medicine of sake of mind jedha. Historyn, taariikni doktora sammuu dhukkubsattuuti jedha. Sammuun nama dhukkubu jira, irra hedduu keessa sammuu dhukkuba. Wallaa nama karaa doktoraa deema, doktorri keessan immoo seenadha. Taariika baradhaa, gattaa waa dhaggeeffadhaa, adaba baradhaa, tarbiyaa baradhaa, guddisa. تعلم قبل تأدب قبل أن تتعلم. Kitaaba kana faa dubbisa, isin fayyada. تعظيم العلم faa dubbisa. Kitaabota ulamaa'ii jala deemaadha. Kitaabota adabaa, kitaaba adabaa dubbisa. Warri adaba, warri asiin gara siyaatanii, warri asiin gara siyaatanii, warri asiin gara siyaatanii, maaltu maal ta'e, maaltu maal ta'e, kolkolooyyi. Hallayyadheeytan. Khilaafa isaaniitiin isin hima. Imaam Maalikii fi Imaamu Shaafi'ii رحمه الله تعالى waliin bakka tokko turanii. Yeroo kana masalaa wahii irratti سبحانه وتعالى, waa'ee Rabbiin سبحانه وتعالى, Rabbiin raaziqi jechuu kanarratti Imaamu Shaafi'iin الحركة فيه بركة je, sochii keessa barakaatu jira, sosso'anii waa argatanii je. Imaamu Maalik رحمه الله تعالى عليه, walaa sochootee walaa socho'uu baattee, rizqiin Rabbi sii qadare manuma kanatti teessee si dhufti, asumatti teessee nyaatta malee wanni socho'uun si geeta kan jirtuu je asi dubbiin. Hayyee, Imaamu Shaafi'iin gaa nama sheeka isaati, dubbatee amansiisuudhaaf dubbiin jabduudha. Wanni inni godhu dhabamtee dubbiin xiqqishoo gir itti jette. Sababa saniin maal godhe ammaan tana gaa Imaamu Shaafi'iin? Mithaal mithaal مثالية واقعية jedhanii waan argama lafa jiruun fakkeenya godhee fi sheeka amansiisa jechuu yaade. Gaafana ka'ee gabbahee fuulii wahii dalagatee, timira wahii namaa fuudhee, timira isa kannaniif. Ujuraa isaa yookaahuu waan inni timira ba'atee jechuudha. Akka afaan nuti ammaan tana beeynu kanatti hammaala jennu kana jechuudha. Sheeyni ba'aa fuudhee namaa timira bakka biraa geessee, timira kanarraa timira fudhatee, timira kananiif abbaan inni geessee sun maallan hin jiru, timira kananiif timira fidee imaamu Imaamu Maalik bira dhufee, imaama koonni nyaannaa jeen gattaa'e. Hoggaa imaamni gattaa'ee harkaan akkatti tuqu, illeen qoloon na fuula dura jira. Hoggaa inni duuba akkanatti gattaa'eetiin akkanatti duuba timira kana tuqu maal jeen? Wanni goonu jeen, waan kana amma timira amma nyaatu jirru kana socho'eetiin nuu fidee barii jeen. Ati sochootee nuu fiddee mi jeen, bismillah. Ati sochootee nuu fiddee mi jeen. Ani immoo taa'eetiin nyaadhan jee, akkasumatiin taa'ee nyaatu jira, takkaa socho'ee nyaanne kun olaalii jeen. Kun hin jiru. Hin faamne immoo waan jee. Maal yoom kana faamuu dhaqqabdan isin viidiyoo dabarsuu jirtanii? Dabarsa, السلام عليكم.